وقانا قات موسنا نسو أما سولانين وفايانا بسين قلما آمين اللي قام ما كان يعطي في تيتنا نقلا آمين سنيانا بمون قلتو يسموه بسيدي دالي قنا يرقتو إيقا بفما رب سنا إبسو نجرب هنا كستي ولتا استقامة زي عن جيرانو بدادي ilma dhiiraa dugdaaf jilba kan jabeessu kanadha. شوربة Qiqqiliin kiyya dhiyaachuuf jedha jechuudha. Dhadhaa jala godhee shoorbaa isaa namni qammasu yoo jiraate jechuudha. Jiraan illee yoo dhugee fi abbaa ta'e innaa akkas fakkaata. Mixmixaa ganaan fida. Harka fuunee hordoftoota YouTube chaanaalii Fayyoo Jaalalaa akkam jirtu. Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u har'a qiqqiliin hojjedhe ajaa'iba itti dhugaa waaqaa jechuudha. Qiqqilii baay'een hojjenne garuu xiqqoodha kanan hojjedheen siniin jedha. Akka ajaa'ibaatti dalage mootii yaa'u yeroo hundaa xibsii nyaachuu diimaa nyaachuu irra jedheen har'a jijjiiree qiqqilii kana aluma takka akka nyaatamuuf dalageetiin jira jechuudha. Meena wajjin bu'a. Argitanii birziis naqeetiin jira jechuudha. Birzii kiyya naqeen jira. Xinnoo ishii hin danfine. Birziin kiyya baay'isawee gaafa yoomii naqame seetan inni kuni gaafa kamisa. No kamisa miti maalan ta'e gaafa billoo dhugaa waaqa lammaffaa jechuudha. Gaafa lammaffaa kibxat gaafa sana ka inni akaame namatu na akaaye kanaaf hin argine sin. Yeroo darbes namni na akaaye ture dhugaa torban tokko keessatti yeroo lama namni na akaaye isa duraa keessummaa kan biraa ture isa ammaa immoo harmeedhaa fi gaafa kibxataa akaame an al takka itti naqu waan ta'eef yeroo yerootti irraa waraaba jechuudha. Yeroo tokko dhumu irraa waraaba booda immoo waan itti godhamu godha malee hin guba. Namoonni baay'een firiijii faa keessa warri ka'anis jiru. Amma kun harruma dhugamee dhumaa jechuudha. Kun harruma dhugamee yoo dhume galgala immoo bishaatti naqee sukkuumee jechuudha. Sadan fotoon ta'anii isa sukkuumamuudhaan koo sukkuumee ganama bariidhaan immoo irraa waraabeen waan danfisutti goggodha jechuudha. Baay'ee irshootti hin godhan. Maal irshoon ikkoo hin danfisa. Irshoon daabboo hin bukeessan hin bukeessaa jechuudha. Daqiiqaa muraasa keessatti falal godhee danfisa qaama danfaara. Garuu kanan itti dabalaarramu. Burtukaanii fa'aa waan hin qabnee fi kunis loomiidha waan ta'eef ispiraayitii itti dabalaa jechuudha. Argitanii ispiraayitii kanatti dabalee wal faana hin danfa waan ta'eef akka ajaa'ibaatti dhandhama addaa qabaataa jechuudha. Dhandhama baay'ee bareedaa qabaata. Akkanatti qiqqilii faana dhiyaataa jechuudha kun. Argitanii kana yeroo muraasa booda akkas ta'a jechuudha. Baay'ee mammasaan koo kun ittiin hojjetamuu hin beeku. Mammasaan kun baay'ee guddaadha yuuti. Itti dalagamee hin beeku isiniin jedha. Baay'een keessan immoo waan biraa odeessitu booda. Qiqqiliin kiyya dhiyaachuuf jedha jechuudha. Dhadhaa jala godhee shoorbaa isaa namni qammasu yoo jiraate jechuudha. Jiraan illee yoo dhugee fi ay qiqqilii yettaga zafarastee ta'an qiqqilii hojjettee jiraan waan ni jedhu amma laalla qammasee yeroo ni jedhu
Yookaan qiqqiliinyaadhe biyya balleessa yeroo manatti galu. Qiqqiliima isaanii isa hoteelaa sana. Kanaa jechuudha. Abbaa ta'e innaa ta'e akkas fakkaata. Mixmixaa ganaan fidaa. Goonniidhaan kaa'amaa kun. Dura wanti godhamee asirratti jira. Ani koo waraabanii. Nyaachuuf jenna jechuudha nyaata ajaa'ibaa qophaa'eera. Dura nagaa gaafadhu maal taate? Qoon nyaatadha. Nagaa sinifaatu. Sa'aatii misaati nyaachuuf enna. Seera qabeessaan nagaa gaafatu. Nagaa ajaa'ibaa gaafatu. Qiqqilii ajaa'ibaa. Maaliif nagaa gaafatu jira? Galanni sifaatu. Nyaata dhiyaata kana eebbisee qulqulleessan. Maqaa tokko jedhama keessi kuustoosiin. Ayyira. Amiin. Akka warra guraa godaassi sardaa garuu jira si. Haa nyaannoom. Maa nagaa gaafadha. Amma akkam jirtu yeroota keenya fayyaa keessa hin akkuma. Bisaa nyaachuuf dhiyeeffanneerra kottaa nyaannaa waan ajaa'ibaati isaan tadi koo qopheessite. Ani argeeyyuun beeku mina argame. Na jajji maayis. Ajaa'ibuma inna kaname. Shorbaa irraa qammas ittiin. Ayyaayyaayyaayya. Hin qammastu? Waa sammaa waraabuma. Ooltiraa fordina. Ayyaayyaayyaayya. Kabiraati. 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 Maanis ni kosiin taane sotutti jira. Jiran dhugdaati. Ilma dhiiraa dugdaaf jilba kan jabeessu kanadha. Shorbaa. Qodaa biraatti naqanii namaa kenna beeku. Maankaa kun taane. Taada. Ati hoo? Ani jaalladhu. Isa bishaan isaa qammusan. Dhugii ilaaliin jaallattu osoo hin taane dhugii ilaali. Era. An biddeen mashiin nyaadha. Ay, kana shorbaa qiqqiree baa qaqqalumaan affeeluudha miti affeeluu bulluqatti affeeluu foon kalas. Afaanumatu adda ta'e. Bulluqatti foon affeelii tinaqi ofiisaa of mi'eessa. No. Orderii maa qaba? Orderii qaba. Maarri kanaafuu mi'aaye mitiire. Taada bulluqatti foon affeelaa jettee immoo bulluqatti foon affeelaa jettee immoo callamanii bulluqatti gadi naqanii qiqqilii akka hin jenne. Hoo. Wanti kan saanii qaba qaamaadhi wallaahi. Wanti gosa hundee qabu. Yaa garuu hiikin isaa affeelummaa. Waan mata. Ayyaayyaayyaayya. Otoon affeelin immoo ta'u. Dhadhaas hin barbaachisaa. Firiin baa kun. Kuno sati jaallattu isadha jira. Firiin baadha kun. Amma qiqqiliin egaa akkas ta'a jechuudha. Dhiiratu hojjeta ilaala. Maal hojii keenya eegu? Alaa kan mayaa. Amma waan hojjetamu dhiiraaf dubaraan qabu. Warri dhiiraa isi kanuma haadha Kan abbaan ofii qabu dhiiraaf dubartiin qabu jaallee jalaa na galchee akka ilmoo nama dhalchee deemu. Geeraraan. Geerara. Igaleera. Beekumsa barbaachisa malee. Itti xinnaate immoo akkamidha bishaansa itti dabaluudha yoo wayis. Bakka itti gargaarsi jira. Baay'ee laaffisi. Sodaata. Ogummaa moo ittiin dhalatte? Ogummaa irratti dabaluu qabna. Ogummaa? Yeroo maddee Wanti qororsaadhaa Midmita. kanaafuu Xiggi godhe. Doon dami xiggi. Namni jaallatu ni barbaade. baay'ee nama nyaachisa. Hanya. Dabaluu qabna natti fakkaata shoorbaasa. Yoo qabaatte fidi noo Jalaa nyaata. gogaa ta'e. Noo nyaatatti qaxaruuf jenna. Inda barata. Si'eegna teenya si'eegna dafi. Inna. Kan eegdu taanaan immoo. Qoonqoonii bishila eeggattee fi qabbana eeggachuu dadhabdi. Abbayya. Abbayyaa. Ruma keessatti hinna. Asas godhe. Bravo. Andenya kunuunshi. Akkana uummata
eebbisameera waan ta'eef nyaachuu bicha. Amma kottaa nyaanna. Amma kottaa. Kotta. Karaan maal biddeen duwwaa hin jiru. Barbareetu jira. Kana nyaatanii yennaan isin lammata biyya namaa ilaaltan. Asuma teessanii kana bichaa nyaattu. Dhufanii argan kana nagaanaa fidu. Dhugaadha bara. Maal firaafiree jira achi. Wanti nyaatamu. Maalasis jira firaafiree. Ruuziidha malee jechuudha. Faamasii maal jedhama? Faavoraayit fuuddiin isaanii. Akkuma isin qalateessanii kan hawwitan unimmoo marqaa boqqolloo kasa baadutti nyaatan hawwinas ta'ini. Maal biyya isaanii jiraare? Isa baadiyyaa hawwina malee. Amma namni bakka jirutti waan hundumtuu namatti irratti bakka jiranitti jechuudha. Inni gara biyya Nimmaa eega. Inni biyya keessaa tun achi bahee. Itti dhabeedha. Inni achi immoo yommuu biyyatti deebi'ee galaa'e. Akkas. Nu immoo amma takka hawwina isa marqaa boqqolloo faana hawwina. Akaayii boqqolloo faana hawwina. Achi ba'uu fa'aa hawwina. Tussoo faana hawwina. Inni gara baadiyyaa biyya keenyaa jira. Aannan kuni marqaa boqqolloo jedhame. Kan jira marqaan iyyoona kan Qaaraa lanqatan jira malee amma. Bulleessa daakamee qaaraa lanqatan qococa. qoccota. Taada. Itti naqanii bakka. Baay'ee miidhaan. Fudhatan malee Ani garuu marqaan jaalladhu qixxaadha. Qixxaatee aannanii jechuudha. Aannan nu qashtiiwwan. Malee Marqaan garaa nama. nyaadhuma. Kottaa nyaadhaa siniin jenneerra siniin gahuree kana caala sin asin daawwachiisneerra waan hundaa Kamal ba'a. rakkoo qabu yaaduu danda'a. Nyaannee fi reekiu jechuun ammaga. Baalee Finfinnee sinitti fakkaachuun ammaga. Shaambuu naqqamte sanitti fakkaachuun amma gaha. Baakoo jaajji sanitti fakkaachuun amma amboo shaggar sanitti fakkaachuun amma. Asmarra naqni karraa finne. Nyaannee dhugaa waaqaa. Birziin keenyas qaqqabdeetti isheellee xuxxuxxannee ugunee. Garuu waan hin jiru. Gowwammaa waan mi'aawwan qofu. Ani nama nyaachan nama galti. Maal silattis maaddiirraa nama nyaanna malee ijoolleen biraa mana jirti mooyye. Egaa waaqayyo isin haalaatu. Ameen. Haaduun coomaa isin harkaan bu'eene. Ameen. Inuma nyaannee aara galfanne aara galfadhaa. Ameen. Eeggaa dhufne eeggan dhufee foonuma nyaadha. Ameen. Waan saa mi'aasii nama isin salacha'u ma nyaatamaa inuma lixaa. Amma gaa seenaa waan nyaatanii waan waamta hin dhabinaa. Ameen. Maaddiin keessa naa guddatu. Ameen. Haaduun coomaa isin harkaan bu'iin. Ameen. Akkasuma waaqayyoo nagaan immoo waggaa nagaatti immoo sinaa naannessu. Ameen. Amma soolaaniin dhufa ayyaanaafis hin qalamaa. Ameen. Illee amma kana nyaadhee fixee tanan galaa. Ameen. Ayyaanaaf immoo hin qaltu. Isa moomsee jidhaallee gannaa ergitu. Egaa eebbifamaa. Ameen. Rabbi sinaa eebbisu. Ameen. Guyyaan irraas eebbisamaadha. Kan wallaalee rabbitti fuutee sinaa eebbisu. Ameen. Nu jiraadhaa umuriin nu dheeradhaa koottaatiin nu to'adhaa. Ameen. Dhufuu keessan gammannee jirra nuti tolee jira. Sinuu jiraadhaa. Waggaa 1,000 nu jiraadha. Walumaan nu haa jiraachisu. Kuma jira jettee sii dabalaa. Isinis jiraadhaa numan dhufa. Jira. Ameen. Guddisi beekaa guddisi. Maaddii guddisidha warri durii. Eegaa eebbadha. Maaddiin keessa naa guddatu jechuunis